Sharafni guyyaa har'aa akkuma beekamu Desemberii 6 jechuudha. Baatii 12/2025 sharafni maallaqaa haalaan akka duraa yookiin immoo akka ji'oota darban keessaa ol ka'etti ammallee ol ka'ee yookiin immoo sharafoonni akkuma sadarkaa guddina isaatti daddabalee argamee jira. Isaanis biyyoota kanneen akka Saudi Arabiyaa Riyaalii fi Dubaay Diraam akkasumallee Kuweet Diinaarii fi Bahrein Diinaar Turkii Riilee akkasumallee immoo Ameerikaa Doolaar Kanaadaa Doolaarii dabalataan Paawundi Sterlingii Ijipshaan Paawundii fi Swiss Firaangii Kaatar Riyaal Swiidin Kiroonii fi Israa'el Shiqil kanneen akka Ijipshaan Paawundii faa Israa'el Shiqil warreen kun jechuudha. Akkuma sadarkaa guddina maallaqa isaaniitti saantibarraa kaasanii daddabalamanii argamanii jiru jechuudha. Egaa hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kanatti aansuun namoonni mana koof yookiin immoo chaanaala kiyyaaf haaraa taatan jechuudha. Chaanaala koo laayikii godhaa, sheer godhaa, sabskiraayib gochuudhaan gara maatii kootti dabalamaa isiniin jedha. Egaa obboloota keessaniif akka sheer gootanii dabalataan immoo namoonni kamillee eenyuyyuu taanaan sharafa guyyaa isaa hin beektu taanaan akkasuma immoo dabalee fi hir'isee isaa hin beektu yoo ta'e jechuudha. Faayidaa tokkollee siif hin qabu maaliif jennaan akkuma gaafa eengadda rakasa jirutti har'allee yoo gaafatte rakasaan si erguu danda'u. Kanaaf maal gochuu qabdaa dursitee jechuudha. Haala sharafni irra jiru beekuun immoo dirqama keetiin siniin jedha. Obboleewwan keessan akka bira ga'uuf immoo viidiyoo laayikii godhaa. Namoonni daawwatan 3,000 2,000 hanga 1,000 waan akkasiin daawwatu garuu immoo laayikiin immoo yookiin immoo kan namni jaallate jedhame immoo xiqqishuudha jechuudha. Kanaaf maal gochuu qabdure laayikiin keessan anaan na gammachiisa laayik godhaan siniin jedha. Egaa sagantaa keenya tokkoffaarraa yoon isinii ka'u jechuudha. Tokkoffaa irratti Turkii Riileerraan isinii ka'a. Turkii Riileen tokko guyyaa har'aa karaa gabaa gurraachaatiin 4.25 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu immoo Paawundi Sterlingiidha. Paawundi Sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 241.65 oolee jira. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo Paawundi Sterlingiin tokko 196.61 oolee jira. Inni itti aanu Kuweet Diinaariidha. Kuweet Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 599.61 oolee jira. Akkasuma immoo Kuweet Diinaarri tokko karaa baankiidhaan immoo 483.80 oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaa Heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 25.62 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa Heewaan tokko 20.98 oolee jira jechuudha. Akkasuma inni itti aanu Yemen Riyaalidha. Yemen Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.63 oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaan Doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 181.45 ol butamee jira jechuudha. Egaa akkuma darbe guyyoota darban irra gara 179tti gadi bu'ee ture amma deebi'ee 181.45tti ol ka'eetiin jira. Egaa akkasuma immoo namoonni Beeruutii jirtanii fi walumaa galatti Beeruut doolaara nyaattu waan ta'eef dabalataan immoo warreen Joordaan keessatti namoota tokko darbanii doolaara isinii kaffalanii fi Ameerikaa doolaar kanarraa dhaggeeffadhaa yookiin immoo sharafni akka Ameerikaa doolaaraatti jira isiniin jedha. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko guyyaa har'aa 151.30 oolee jira jechuudha. Akkasuma inni itti aanu Kanaadaa Doolaaridha. Kanaadaa Doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 131.21 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa Doolaarri tokko 106.27 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Awustiraaliyaa Doolaara. Awustiraaliyaa Doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 120.44 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaa Doolaarri tokko 97.22 oolee jira. Akkasuma Ijipshaan Paawundiidha. Ijipshaan Paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.56 oolee jira. Inni itti aanu
Israa'el shiqilidha. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 54.19 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.33 ol butamee jira jechuudha. Akkuma darbee torbanoota darban keessa gara 48tti gadi bu'eetiin ture amma ol ka'ee argamee jira jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 41 kudha sagaliin oolee jira jechuudha. Garaagarummaa inni qabu namoonni Dubaay jirtan baay'een keessan 48 kan ergaa jiran jiru jechuudha. Namoonni tokko namoonni gaariin 48, namoonni gatii garmalee gad buusan immoo hanga 46 illee ergaa jiru jechuudha. Yaani gatii bareedaadha. Akkasuma inni itti aanu immoo Saudi Arabiyaa riyaalidha. Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 48.28 oolee jira. Egaa immoo warreen Saudii jirtan keessaafuu akka guddina maallaqa keessanitti isinii ergu maallaqa xiqqoo fi guddaa isiniin jedhu jechuudha. Akka biyyoota warra kaanii maallaqni kee 10s ta'e 20 50s ta'e 5,000s ta'e akka sharafni jirutti siin erganii akka guddina maallaqa keetti jiru akka wal barsiisan irraan kan ka'edha jechuudha. Kun immoo baratama daldalaati malee baratana sharafaatu hin taane baratama daldalaan irratti ejjetudha jechuudha. Kanaaf namoonni maallaqa guddaa qabdan jechuudha 23 fi akkasuma immoo 22 adii kan jedhanis immoo tokko darbee maallaqa guddaa hanga 10,000 warra qaban 22 adii siin jedhu maallaqni guddaan akkasumatti guddaa hanga 5,000 jaha immoo 23 jechaa jiru. Namoonni maallaqni keessan immoo hanga 200 500 1,000 kan taate immoo guyyaa har'aa jechuudha 23 adiidhaan jira jechuudha. Akkasuma immoo Saudi Arabiyaan karaa baankiidhaan immoo 40.33 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Oman riyaalidha. Oman riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 471.33 oolee jira. Akkasuma Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 255.47 oolee jira. Akkasuma Bahriin diinaaridha. Bahriin diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 480.87 oolee jira. Inni itti aanu Swiss Frankiidha. Swiss Frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 225.47 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo 184.86 oolee jira jechuudha. Akkasuma Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 48.31 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 18.46 oolee jira jechuudha. Akkasuma inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 211.5 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 175.51 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Indiyaan ruppiidha. Indiyaan ruppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 1.82 oolee jira jechuudha. Egaa hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon koo ani guyyaa har'aa isinii qabadhee dhufe kana fakkaata jechuudha. Namoonni viidiyoo koo jaallattan laayik godhaan jajjabeessa. Akkasuma immoo yaada qabdanii fi qeeqa qabdan dabalataan immoo gaaffii qabdan komentii jala kaa'uu immoo dandeessuu mirga qabdu isiniin jechuun jaalladha. Viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti nagaan naa tura.